Ani shanes shantames opinions wayane abaziti zinsodan. Hoggana sigalus. Wobo sabdadeti miti opinions sabdadeti miti ummat Oromo qofa. Amma wanni way wacha turef akka Oromo addan qodani ittin taphanneef akka aba'oo qiqircaa godhanii addaan hiranii irbuuf imaanaa gootota Minnesotaaf Asmaratti daaraa godhanitti Oromiyaa akka isaan daaraan godhee fi way waachaa ture waan biraati jiru itti way waadhee gaafa kaan miidiyaan walitti tuulan rabbi jaa miidiyaa dhiisaa ka'eetiin daawwatu bira dhaqe aboo maali rakkoon yaada jijjiirte hin jijjiirre waraanni galchita moo hin galchitu ni hin galcha nama tokko na bira jira maqaan dha'u na shaayida qabadheetiin dhaqe akka bootolee wakkan ni galchita moo hin galchitu ni hin galcha maaltu hanqate dhaqee waraana dubbisuun qaba duuba maan dhayin warra mootummaatti haala naa mijeessin tanaaf rakkattaa'ee hoggasumaan jara mootummaa bilbile yoo an baalen deema gaafan roobe deemu hangaan arroobe deemee deebi'utti yoo haala mijeessuu fi baattan anaatu fuudhee deemaa waliin nu hajjeessaniin jee jidduu kanatti haala mijeessanii fi dhaqe waraana dubbisee deebi'e kana jidduutti qondaalota asii abaa'otti makamanii as deebi'an shuuman sandura dongorri mootummaa ammaas sandura yaa'ii tana waan hin beekuuf abaa'oo keessa qotaa malee dachii qotuun akkan turre waan hin beekuuf isiniimu jarri abaa'oo tokko qofaami hundi isaanii eega isin biraa deeman qotaa walitti dalaguu malee takkaa Oromoodhaan waa qotanii hin beekan akka jarri kun rabshaan goonee fi akkaan daafa dhufe gaafaan dhufe maal wajji teenye haasoyne muummichi ministeera Dr. Warqinaa Lammaa qondaalota waraanaa kana murnootuma birallee gara federaalaa bakka isaan Oromoo fi murna kanaa waliin dhufne yoo waa kan nu beektan yoo isin gargaarsifattuu barbaaddan bikka warra kalee wal madeeysaa wal daakaa turan sanii walitti hin dhufne muudaa bikka Oromiyaa kanatti hin fidinaan jeen sanii walii galle jarri kunis sharri mallasaa keessaan baatu fuudhanii muudan qondaalonni waraanaa kun bikka san inni malan angaruu yaa'iin akkan dhufne sababa isaan dhabsiisuudha jecha bikka biraa isaa Wallagga jiru muudamni kun dhufne muudamni kun dhufnaan dubbiin baddee jee dhufe akkasi ayee malaagoon kana ololli oowwe jechuudha Ameerikaa kaniin dhaqe yaada jijjiiree yeroo gabaabaatti deebi'eetiin dhufe hoggaan dhufe nama 30 ol ka ta'u hayyoota haa deemnuun jeen kana jidduu manguddoo ergan isaan nu dura manguddoo ni dhayte jaraas ni dubbifte gurbaan manguddoodhaan waan jeen ayyaana achi jiru Daawud yoo murteessee gali naan jeen hin gala jeen kan Oromoon beekuu qaba waraanni bilisummaa Oromoo hin galu hin jedhe qondaalota hundatti dubbadheetiin jira dhaabni gali yoo naan jeen hin galaa jeen rakkoo hedduu tarraa'e manguddoon dhufaniiti kanaas dhiyeessan manguddoo biratti wal agartanii televizyiinaan wal dhungatanii harka wal fuudhanii walii galle waraana ni galchinaa jiran maaltu gala yaa'iin ittuma fufte Wallaggarraa ololli asiinis ka dhageenyu achiis ka dhageenyu mataan wereersinaan baqqala hojii taanee haa deemnu jennee nama hedduu yaamne yoo dhaytan isin ajjeesanii nuun jedhan yoo duune sumaa uummata keenya keessatti cumaan jennata seenne jennee kaanee itti dhayne dhaynee uummata keenya dubbifne ka televizyiinaa qofaami kophattillee dubbifne waraana achi jirus ni dubbifne warra makalaakayaas warra poolisiis warra ceeneetis uummata gumuusiif uummata barta dubbifne hanga soosatti waan uummanni Wallaggaa jeen isin hima waraanni bilisummaa Oromoo kalees nuuf bahe kabajamuu qaba
arraba kaadree ofiidootiin xiqqeeffamuun qabu takka kan hunjaan kaadree afaan nurraa qabaa jaan takka lammaffaa waraanni keenya kabajamee nurraa galuu qabaa humna nageenya oromiyaatti nu makamuu qabaa jaan kanuma jaan waraanni kun nu keessa taa'ee nu loluu qabaa kajee nama xiqqaa hedduun ummataa hubatee jira jechuudha kanaafi rakkoo diinagdeetiif hunda gabaasa fuula deebisadii fuunee cuunfaasaa ka PowerPoint maxxansine agartanii mi itti dhiyeessine bakka lammaan jirutti bakka Daawud jirutti bakka Jeneraal Birhaanuun jirutti namoonni biraas nama hangi tokko jiranitti anaaf bakka laan dhiyeessineef amma waan ummanni himate waan ummanni komate yaada ummata hubannaa keenya yaada furmaataa jennee lafa keenya yaadni furmaataa jennee lafa keenya waboon saffisaan waraanni achi jiru waraanni abaa achi jiru saffisaan bosonaa bahuu akka qabuufi mooraatti galee gara humna nageenyaatti akka makamu kaadreenii fi yaa'iin propagaandaa akka dhaabbatu rakkoon diinagdeen naannoo sanitti waan uumamee jiruuf naannoo sanitti hojiin diinagdee keessattuu gara baankiitiin akka dalagamu obbo Lammaanii fi obbo Daawud namoota biraas qabatanii dhaqanii ummata yaa'iin irra uumamte kana akka tasgabbeessaniif qalbii isaanii cabe kana akka deebisan dhugatti ummanni sun qalbiin cabee jira bilisummaa qabsaahanii argatan san guyyaa mootummaa darara halkan jarakaanii darara ni beeytanii mi Harargee waan ta'e 90moota keessa ni beeytanii moo waan taatan Wallaggaa sanitti ta'u jira okay hiraar santu ta'u jira hiraar sun irraa dhaabbachuu qabaa jenne fudhattanii fudhanne koree dhaabbanne jedhan koree dhaabaya torban lama keessa dhumuu qabaa waan kana haa dhumu walgahii duraatu torban lama booda yaamanii jechuudha okay kanaaf gara mootummaatiin ibduu baarkifannaa ture wal shakkiin jirti fakkaatti jarri kunis eega dhufe booda jarri tun laaftuudhaa looyinee irraa buufnallee waan dhabamtu fakkaatu kanaaf amma kana deemnee mootummaadhaan lolaa maaliif mootummaadhaan lolaa turre maaliif gara tokko jallattawwanni jettaniif amaanaa biyya tana shofeera qulfii fi marii ka itti kennine ODP'tti kanaaf jajallina uumamuuf shofeera malee tasaafaariitti waan qabnu yeroo hedduu mi tasaafarii so gara bashoos naare kanaaf jallanne garuu ammas yoo kataatu furmaanni gala fuulduraa maali biyya tana keessatti waraanni bilisummaa Oromoo as irratti uumame bakka biraatti miti akkasii elemoota uume jaarraa guddise baaroofaatu siyaasa barsiise kan wanni biraan jiru waan waraanni bilisummaa Oromoo kan jaarame jaarraan waan tokko isin hima namni hin beeku namni hedduun hin beeku kana jaarraan ilma nama guddaati warra beekamaa ni beeytanii aristokrasiidha rakkoon takka isarra geessee hin beeytu rakkoo keessattuu hayyoota Oromoo makiinarra jirtu kana argeeti lolee gara asaboot kana dhufeensi naannoo kana dhufeeti achi hoggaa ta'u uummanni roorroo arkee qallitti takka jaarsa jalaa ajjeesaniiti reeffa fuudhuu mallaqa kafaltu malee jedhanii cinqan kan kun seera mitii jeeti namicha dhaqee kasase matoola kaasan dhaqee achi na kasase asumatti si mura jee hoggaa achi dhaqee jarri zulmii dalagaa itti mure jaarratti seerri kun jijjiiramuu qaba bulchiinsi asii jijjiiramuu qaba jeeti filannoo seene jaarraan kana beeytanii akka dorgomee ture jaarraan asitti Oromoon gabbaatee dhiituun tun korojoo itti guutteef jaarraadhaaf ka sagalee kenne Oromoo kalakkaa'e nama biraati jaarraan ni mo'ame eega mana murtii yaale filannoo yaale sirni sun zulmii akka ta'eefi barbadaa'uu akka qabu mana murtiillee akka dhageenye sagalee uummatallee akka dhageenye sagalee qawwee qofa akka dhaga'u beekeeti asii karaa machaaraa kanaan muree baalee dhaqee waa qofaatti dabalameeti sanboota elemoo fa'aa wajjin dhufee waraana bilisummaa Oromoo dhaabe akkasiini waraanni bilisummaa Oromoo ka dhaabate bilisummaa uummata Oromoo argamsiisuudhaaf diina afaan qawweetiin dubbatu afaan qawweetiin dubbisuudhaaf mootummaan yeroo sanii mana murtii dhaga'uu diddee filannoo dhaga'uu diddee teessee namaan mari'achuurra
dhaabattee nama dhukaasu waan filatteef teessisuudhaaf qawwee qabatee itti fayyada. Akkasimi har'a mootummaan tun akka feenus ta'uu baattu kaleessa xurii kaleessaas qabaattu ta'anii nu dhagaa jiran moo jiran jara kana loluun mirga qeequun mirga arrabsuun mirga jara isin dura tattaa'u kana qawween dha'uun mirga jara kana rasaasa dha'uun sirriidha. Waraanni bilisummaa Oromoo jara kana dha'u isiniif qabsaa'are no okay ummanni Oromoo yeroo tokkotti yeroo mootummaan alagaa turtetti yeroo mootummaan afaan qawweetiin nama haasoitu turtetti qawwee qabatee waraana bilisummaa Oromoo jaarrachuun sirrii ture. Arree eega qabsoo isaa waggaa 50 sirna abbaa irree diigee nama naataa jeen filatullee baatu naataa jeen amaanaa itti kennee naaceesisee erga jeen booda waraana bilisummaa Oromoo isa hin barbaachisu. Ummata Oromoo har'a ka barbaachisu waraana ittisa biyyaati. Ka daangarra qottee beesoo jirtu isinirraa dhoorku. Kaattuu ciroo keessaa isinirraa qabee mana hidhaa galchu. Kana waraanni ummanni Oromoo barbaadu jechuudha. Sadarkaa qabsoon bilisummaa Oromoo irra geessetti sadarkaa qabsoon ummata keenyaa irra geessetti waraana ittisa Oromiyaa, poolisii Oromiyaa, humna addaa Oromiyaa malee waraana caakkaa galu hin barbaannu nuti. Har'a bakka wal bira teenyutti bakka Daawudii fi Lammaan yeroo barbaadanitti wal arganitti bakka Daawud yeroo barbaadetti Abiyyi bira dhaqutti waraanni Abiyyi hogganuu fi Daawud hogganu gidaamitti wal ajjeesuun haraami sirrii miti. Waraanni bilisummaa Oromoo ummata Oromootiif kan bahe arra halkan tokkos wanni ala buluuf hin jiru. Halkan tokkos qabbana keessa wanni buluuf hin jiru. Waliigalteen nuti goone waliigalteen godhame kaniidhaan keessatti hirmaan abaa'oo qofaaf miti Gemboo Sabaattiifis ONLF'ifis asuma kan godhame himanni takkaa'u farrajiin shororkeessummaa irraa ka'a ni galmaa akka paartiin dorgomee ijaaree filannoon gaafa dhufte ni filata ni dorgoma. Waraana xiqqaa guddaa harkaa qabu mootummaa kenna mootummaan laalee waraanni sun ka barbaadu gara humna nagaa naannootitti ka barbaadu gara paartii dhaaba isaatitti ka lakkii siyaasaas qawwees hin barbaadu jau dalagaa isaatii seenaa mootummaan mallaqa kennee fi qubachiisa kana ka walii galu kana jechuudha. Kanammoo itti yaannee dursinee ka qopheessinee kanaaf obbo Daawud galata nurraa qaba abbaa keenya amma garuu bakka jiru kanatti kararra jiru. Sababa xixiqqaa tuulanii warri mootummaa rakkoon qabu jechuu kiyyaati. Sababa xiqqaa tuulanii waraana alatti teessisanii fi Finfinnee taa'uun hin ta'u. Kanaaf yoo Oromoodhaaf yaade yoo Oromiyaadhaaf yaade yoo ijoollee isa amantee bosona baate saniif yaade osoo oolee hin bulle tokko waraana dhaabu lola dhaabu lammaffaa ajaja ifaa kennee waraanni bilisummaa Oromoo mooratti galee leenjii barbaachisaa fudhatee akka fedhii isaatii fi mootummaatti makamuu qaba. Kanuu akka furmaanni biraan jiru. Kanarratti jaarsummaan hin barbaachisu. Mokkorre bare yaalle jaarsummaa yaalle rabbi kadhadhaa isin hin jenne rabbi sitti kadhanne jaarsaas didanii rabbiis yoo didan rakkoonta biraati wanni tokko ifa haa ta'u jallaa keenyaafis haa ta'u ka ormaatiif wanni takka ifa haa ta'u jijjiirama nama 5,000 karaa cufi dukkaana cufi kaan jeen ijoollee 5,000 wareegamatti oofee beere dhiiga isaaniitiin na harka jira abadan abbaan fedhe aduuf malee jijjiirama kana duuba deebisuu ittiin dhiifnu.
dhaabni siyaasaa fedhe bilisaan galmaahee heeraaf seera biyya kanaa eegee saafuu kabaja ummata kanaa eegee dorgommiidhaaf qopheessu bira dhaabbanna. Dhaabni fedhe ka Oromoo ta'e ka alagaa qawwee qabadheetiin mootummaa nuti amaanaa itti kennine kana kuffisa gatantarsa laaffisa yoo jee lolli isaa nu wajjin mootummaa wajjin miti. Kanaaf wanni ummanni keenyas jechuu qabu wanni nullee bira dhaabachuu qabnu kanuma jechuudha. Rabbii jaa waa hedduu yaalame dhugaan isiniin jaa. Jechi hiikkadhaa jedhu hin taane jennaan lakki namni hiikkadhaa jeen jiru jeneraaloota bira taa'ee anu qawween isin jara kanatti hiikan hin jirtu ummata itti hidhe. Jorree ummanni daangaanuu miidhamu jira dhugaa laal naannoo Wallaggaa san billallee ummata irraa hiikan. Qawwee ummataaf haa kennanillee jenne. Lakkii qawwee ummataaf kennee galuu hin dandeenyu nama nu jara kana jennaan qawwee qabadha. Kaampii mootummaa waamanuu baattan nu hayyoonni nu isiniif qopheessina. Qawwee teessan qabadhaa galaa jenneen ni didan. Okay? Dhugaa qabnaa jechuudha. Gara mootummaatiin badiin hedduu garuu